Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu chaanalii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Chaanalii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Viidiyoo keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne jechoota ijaaruu ni ta'a jechuudha. Kanaan dura viidiyoowwan adda addaa isiniif hojjedhee jira. Qubee dabalatee sagaleewwan qubee garaagaraa isiniif hojjedhee jira. Har'a immoo sagalee qubeewwan walitti fiduudhaan jecha alatti ijaarru kan isinitti agarsiisu ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluu qabdu. Maaliif amma dhumaatti ilaaltaniinaan wanta hubachuu dandeessu waan ta'eef sirriitti hubadhaa jechuun barbaada. Kanaaf viidiyoo kanas amma dhumaatti sirriitti hordofaa. Sirriitti hordofnaan itti fayyadamtu jechuudha. Kanaaf kallattiiwwan gara viidiyoo keenyatti dabarraa. Akkuma beekamu afaan Oromoo qubeerraa jalqabaa. Qubee jalqabee sagaleerraa jechaa, jechaarraa himaa, himaarraa keeyyata jechaa deema waan ta'eef amma nuuni maalirraa geenye jirra? Sagaleerra dabarree jecha ijaaruu, jecha uumuurraa geenye jirra jechuudha. Kanaaf isinis haala jecha itti uumamu akkam akka ta'e sirriitti hordofaa. Haala salphaanis dubbisuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf chaanalii kanallee subscribe gochuun viidiyoo kana like gochuun viidiyoo kana ilaaluu jalqabaa. Kallattiin gara barumsaa keenya. Akkuma ilaaltanii jalqaba irratti qubee ba kan jedhamu jira. Baan kun kan sagalee qabaatu akkuma kana dura dubbanne dubbachiftuu a of bukkee qabaatedha. Qofaasaa b jedhamee dubbifama. Kanaaf yeroo dubbachiftuun bukkee dhuftu garuu sagalee ni qabaata. Kanaaf inni kun ba jennee dubbisna jechuudha. Ba achi immoo ha jira. Ha. Kanaaf baha maal ta'a? Baha jennaa jechuudha. Baha jennee dubbisuu dandeenya. Inni itti aanee jiru qubee ba jira. Asitti immoo na. Kanaaf baa fi naan bana jennee dubbisna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Bo. Baa fi oodha. Bo. Taanee immoo na. Bona jennee dubbisna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Baan jira. Uun jira. Bu. Immoo na. Bu. Na. Walitti buna jennee dubbisna jechuudha. Buna. Achi immoo itti aanee kan jiru maali? B fi iin jirti. Baa fi iin bi. Taa fi immoo tu. Walitti bituu jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Ba jira. Immoo ra. Walitti ba fi raan sagalee lamaan kun walitti dhufnaan maal ta'a? Bara jennee dubbisna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Biin jirti. Itti aanee kan jiru biin fi faan jirti. Achi immoo bifa. Walitti
bifa jennaan jechuudha. Inni itti aanee jiru oodha miti akkuma argitanii o bo ta'a fi qaa walitti jira. Bo immoo qaa walitti boqa boqa jennee dubbisnaa jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo bo jirtii asitti akkuma argitanii bo jirtii achimmoo ca jirti. Bo ca walitti boca jennee dubbisnaa jechuudha. Asitti immoo akkuma argitanii bi jirti miti baa fi i bi kun immoo raa walitti bira ni ta'a jechuudha. Bira ni ta'a. Kanaaf qubeewwan dubbachiftu shaanan ilaalleerra. Itti aanee kan jiru qubee caa waliin ilaallaa jechuudha. Caa immoo akkamitti uumamuu akka danda'u caadhaan qubee yookiin immoo jecha caadhaan kan ka'u akkamitti ijaaramuu danda'a kan jedhu ilaallaa jechuudha. Akkuma kanarratti argitanii caa jira, caan jira, taanee baan jira. Caa ba walitti caba jennee dubbisna jechuudha. Itti aanee kan jiru akkuma argitanii lama yeroo walitti dhufu kanaan dura akkuma dubbanne viidiyoo kanaan dura kan jiru isiniif hojjedheen jira ilaaluu dandeessu galtanii jechuudha. Inni dheerataa miti caa jennaan. Caa kunoo saa ni dheerata. Caasaa jennee dubbisna. Caasaa jennee dubbisuu dandeenya. Akkuma argitanii kanaas lamaan jirti asitti asuma lama jira. Kanaaf kun cee ta'a. Cee kun immoo kuu. Kanaaf walitti maal ta'a? Ceekuu jenna. Ceekuu. Inni itti aanee jiru maali? Caan jirti, iin jirti. Cii jennaan. Cii itti aanee kan jiru immoo le. Cilee jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo ammas ciin jirti, iin jirti. Caan jirti, iin jirti. Cii achimmoo na jira. Cina jennee dubbisnaa jechuudha. Asiin gara kana yeroo gama kana yeroo dhufnu immoo caa fi lamaa ol bukkee dhufee jira. Coo jennaan. Coo dheeressinee dubbisna. Achimmoo maan jira. Cooma. Kanaaf walitti cooma jennee dubbisnaa jechuudha. Inni itti aanee kan jiru maali? Caan jira achi uun jira. Caan jira achi uun jira. Kanaaf maal ta'a? Cuu fi asimmoo feen jirti. Cuu achi fee cuufee jennee dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru caa fi maaltu jira? Uun jira jechuudha. Caa fi uun jira. Cuu jennaa kana. Cuu asimmoo baa lama jira. Baa lama gara fuulduratti sirriitti ilaalla. Jabeessinee dubbisna. Bu jennaa. Bu. Caa fi bu. Kanaaf cubbuu jennee ni dubbisna jechuudha. Cubbuu jennee ni dubbisna. Itti aanee kan jiru maali? Caa fi uun jira walitti. Cuu jennaan. Cuu jennaan achimmoo fiin jirti. Fi. Kanaaf cuufi walitti cufi jennaa jechuudha. Cufi. Asimmoo cuu jira. Cuu akkuma argitanii asii faa jira. Cuufa walitti cufa jennee dubbisna jechuudha. Qubee itti aanee jiru immoo maali? Daan jira, aan jira. Daan jira, aan jira. Daa kun immoo baa maal ta'a walitti? Daba jennee dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Achoo hoo lamaadhaan dheerata.
hoo walitti dahoo dahoo jennaan. Taanee kan jiru daa taanee immoo meen jira damee jennaan jechuudha. Inni taanee jiru maali? Deen jira. Lama waan ta'eef sagalee dheeraa qabaata. Dee achoo bii yeroo dee achi bii deebii jennee dubbisna jechuudha. Deebii jennee dubbisna. Inni taanee jiru maali? Diidha. Diin jirti achi immoo deen jirti. Asoo diide jennee dubbisnaa jechuudha. Okay, gama kanaan immoo kan jiru maali? Gama kanaan kan jiru di jirti na diin jirti as immoo na jirti diina jennaa jechuudha. Kanaaf diina walitti diina jennaa jechuudha. Inni taanee jiru maali? Diin jirti asoo ba walitti maal jennaan jechuudha? Diba jennaan jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Doon jira asii oon jirti waan ta'eef doo achi moo doo asii maa jira dooma jennaa jechuudha. Inni ittaanee jiru maali? Asii duun jira daa fi oon duu asii immoo raan raa duu jira raa dura jennee dubbisna jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Duun jirta asii immoo baan jira asii immoo baan jira. Maal jenna jechuudha? Duba jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Kanaaf qubeewwan afanis siniif nan hojjedha gara fuulduraatti. Viidiyoo kana like godha, akkumas chaanalii keenya subscribe gochuun kallattiidhaan afaan Oromoos ta'ee Amaaraffaa, Ingiliffaa, Herreegaa dabalatee karaa keessoon sa'aatii barbaaddaniin iddoo barbaaddanii teessanii biyya keessaas biyya alaa warra jirtanii ni barachuu dandeessu. Kanaafi barumsa keenya har'aa kana fakkaata. Warra keessaan barachuu barbaadan immoo bilbila keenya viidiyoo kana jala jira waan ta'eef nu bilbiluu dandeessu. Karaa imoon, waatsaappii akkasumas teelegiraamiidhaan nu argachuu dandeessu. Amma viidiyoo kan biraadhaan wal arginuti. Nagaan turaa, nagaatti.